Engadatti utuma Solomoon lamuffaa kana baacaa bayyanee fataanii teenyee utuu nuti Solomoon hin qatti deema geema dandeema malee dhiisa. Nuunoo gaa iddoo deemuu qaban ariifata jennee dhiisne akkas xinnoo manturre akkas ilaallaan kee sila yeroo inni taa'u yeroo inni ka'u duukaa makaanii ma danqaraa maal fakkaatu baatanii madura dhaabbatanii silan taa'u gaafa inni ka'u duukaa kaan ilaallaan kee mucaa gurbaanoo cimtuudha akkamitti akka inni caccabsiisa maal dhufee akka caccabsiisan hin beeku mataa ma qabanne bakka Abiraam tarree achuma akkuma taarutti iyya keessaa fuudhinni. Biqilaan immoo akkuma afaan harkasaa afaan irra kaateen ajaa'ibsiifatee maafi bakka maaliifi waanuma darbamu fakkaatu kana gidduutti tuma keettiin dhaabannee ajaa'ibsiifannuma nu waame Solomoon kottaa meedhe hinnanne gaafa dhannuun maayinni hinnaan maaltu ta'e maayinni hinnaan ilaanaa baraa jedhe. Ilaanaa baraa maaloo ilaanaa baraa godhaa. Gaanutoo gaa oduusaatti gammannee maatuma fixeen amma qaaqaaqaa ammas jedhe Solomoon. Maayinni Solomoon hinnaan amma moogee akkamitti akka inni godhe naa galaan jiru jedhe. Innaa akkas ture innaa maal jechuu barbaadeeti warri yeroo ta'in duukaa teessanii yeroo kaan immoo inni duukaa kaatanii danqaraatu ta'uu barbaadanii of eeggadhaa akka Solomoon caccabse kanatti isin caccabsuun keenya nafu.